أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درسي كenya darsii huruufaa kitaaba Qaa'idatun Nuuraaniyyaa darsii 11ffarra jirra. Fadlii Rabbiitiin Rabbiin nama xumuruun haa godhu. Achirraa qubeelee muraasa laallee turre, jechoota muraasa keessatti jechuudha. Inshaallah har'alleen bakka itti dhaabnerraa kan itti fufnu tahaa jechuudha. Guutuu isaadhaan hordofaadha, YouTube keenya irratti hanga dhumatti inshaallah waraabnee kan barannu tahaa. Warri nu wajjin barachuu barbaaddanis markaza dhufuu dandeessanii, nu dubbisuu dandeessanii, liinkii chaatii jala sinii keenyaa siniin jenne, koomentii YouTube irraa akkasanii siniin jenne, dhuftanii qara'uu dandeessan. Asirra dhaabne. Taa fatha, yaa fathaa, taa sukuyyat, yaa fathaa, taa sukuyyat, laam dammaa, waaw sukuun, luu, yatluu, yatluu, yat hoo jenne taayin hamsiidha jechuu. Yat hafuura qaba jechuu. Yat dura shiddaan eegalle, hamsiin keessaa baanaa jenne gaa dura akkasan. Yatluu jenne akkasani. Aliifni as dhufe kuni waan dhufeef rabbumatu beekaa jenne akkasan. Duraan baranneerra darsii 9 keessan. Yaa fathaa, daal sukuun, yade, ayin dammaa, waaw sukuun, uu, yadecuu, yadecuu, taa fatha, taa fathaa, jiim sukuun, taje, raa kasraa, yaa sukuun, rii, tajerii, tajerii. Asitti daaliin qalqala, kun immoo cuu hoo jenne harakaa lama bunna. Kunillee maddii xabii, kunillee maddii xabii. Kun hamsii fi hamsii qabanne, kun qalqala. Kun immoo taje hoo jenne jiimiin illee qalqala, rii kunillee maddii jechuu. Yaa'in asii kun badalaa aliifni asii baduudha, aliifata asii badee nu akeekaa jenne akkasan. Yaa fathaa, haa sukuun, yaa, yaa fathaa, haa sukuun, yaa, daal kasraa, yaa sukuun, dii, yahdii, yahdii jenne jechuu. Haayin rikaawaa jechuu akkasani. Kun immoo harakamaa. Yaa'in asitti immoo higaa badalaa aliifaa dhufneen. Yaa dammaa, ghayn sukuun, yugh, yaa dammaa, ghayn sukuun, yugh, nuun kasraa, yaa sukuun, nii, yughnii, yughnii jenne jechuu akkasan. Yugh rikaawaa isaa xiqqoorra turre jechuu. Ghayni rikaawaa yeroo kennina. Yugh nii jenne jechuu akkasan. Yoo walitti dubbifnu yughnii akkasitti qaraanaa jechuu. Asitti kun rikaawaa, yaa'iin akkuma kana hukmiin ishii. Hamzaa fathaa, laam sukuun, al, qaaf fathaa, taa sukuun, qat, alqat, alqat. Laamiin kun laamii qamariyyaa jedhama jechuudha. Akkasan al izaaratti qarama jechuudha. Alqat hukmiin laamii asitti beeniyya. Al jenne jechuudha. Laamii qamariyyaa waan beennuun sukuuna qabaatu. Laamii shamsiyyaa immoo shiddaan bira ishii dhufuudha jechuudha. Ammalleen gaafa jecha walitti dabarsinu ikfaa taate. Akkasan. Alaamatu laamul qamariyya as-sukuun jedhan akkasan. Hamzaa fathaa, miim sukuun, am, haa kasraa, laam sukuun, hil, amhil, amhil. Miimiin beeniyya. Laamiin illee beeniyya. Am yaa'in siccina tokkooti. Am jennee irran ture. Amhil jennee jechuudha. Amhil yaa'in siccina tokko jedhama. Hamzaa kasraa, qoof sukuun, iq, raa fathaa, hamzaa sukuun, ra, iqra, iqra jennee jechuudha. Iqra asitti qaafiin qalqala. Iqra ra oo jenne amma raayin asitti hamzaan kuni shadda jechuudha. Iq hoggaa jennu qabaa jirra. Isa kanan qalqalla, isa kanan qabna. Ra oo jenne amma hin qabne jechuudha. Asitti ishiin maal qabdi jennaan shiddaadha jechuudha. Sifa shiddaa shidda lagaa jechuudha. Warri makaarija baratan hin beekne. Faa fathaa, raa sukuun, far, ghayn fathaa, baa sukuun, ghabe. Farghabe, farghabe. Far yoo jenne raayin beeniyya. Ghabe yoo jenne immoo baayin qalqala jechuudha. Kun hamzatul wasli jama gaafa jecha lafaa kaafnu in dalagaa gaafa immoo jecha walitti dabarsinu ikfaa tahaa jechuudha. Akkasan. Faa fathaa nuun sukuun fan. Sood fathaa baa sukuun sabe. Fansabe, fansabe. Hukmiin nuuni asitti hin furdate jechuudha. Fan qubee furdatu bira dhufte nuuniin hin furdatti jechuudha. Akkasan. Fansabe jenne jechuudha. Baay'een immoo qalqala. Mee takka waatti daballa. Waaw fathaa nuun sukuun wan. Haa fathaa raa sukuun har. Wan har. Wan har jenne jechuudha. Hamzaan kun maal as dhufe jennaan oduu lafaa kaafne an har ta'a jechuudha. Gamta inni ikfaa ta'uuf gaafa jecha walitti dabarsinuuf wan har jenne jechuudha. Oduu amma isaan qaraane an harii ta'a jechuudha. Waawiin hin qaramu. Garuu inni gaafa jecha walii lafaa kaafnu malee gaafa jecha walitti qaraanu walitti dabarsinu hin qaraamu jechuudha. Hamzaa fathaa khoo sukuun akh raa fathaa ra akhra jiin fathaa ja akhraja akhraja kaafiin asitti hukmiin ishii rikaawaadha jettanii. Hamzaa fathaa raa sukuun ar siin fathaa sa arsa laam fathaa la laam fathaa la arsala arsala raayin beeniyya. Kun immoo harakaa jechuu isinun beektan. Hamzaa fathaa ghayn sukuun agh taa fathaa ta aghxa shiin fathaa sha aghxasha aghxasha jenne jechuudha. Ghayniin rikaawa. Kaan immoo harakaa. Hamzaa fathaa faa sukuun af laam fathaa la afla haa fathaa ha aflaha aflaha jenne jechuudha. Af rikaawa jechuu faayin. Af guutummatti yaa. Kaan immoo harakaa jettanii. Hamzaa fathaa kaaf sukuun ak. Hamzaa fathaa kaaf sukuun ak. Raa fathaa ra akra miim fathaa ma akrama akrama kaafiin shidda jettanii nukkuin ishee. Hamzaa fathaa laam sukuun al haa fathaa ha alha miim fathaa ma alhama alhama hamzaa fathaa nuun sukuun an shiin fathaa sha ansha raa fathaa ra anshara anshara an yoo jenne nuuniin izaara taate jechuu hukmiin ishii. Asitti kun al yoo jenne beeniyya lamiin. Kaan harkaa kun illeen kaan harkaa. Hamzaa fathaa nuun sukuun an qaa fathaa qa anqa daad fathaa da anqada anqada nuuniin furdate jechuudha. Anqada nuuniin gaafa qubee furdattu bira dhufte gunnaan ishii walumaa furdataa jettanii. Akkasan. Daal fathaa miim sukuun dam. Daal fathaa miim sukuun dam. Daal fathaa da dam da miim fathaa ma damdama damdama dam yoo jenne miimiin hin qabamte beeniyyaa kennina. Hukmiin ishii beeniyyaa jechuudha. Beeniyyaa jechuun yaa'insa cina tokkooti jechuudha. Dam yoo jenne amma guututti yaa'u. Damdama jenne jechuudha. Mee jechaan walitti waamna. Yatsluu yatsluu sukuunaanis kanuma jechuudha. Yadicuu tajrii yahdii yugnii yugnii alqat amhil amhil iqra iqra faraghabe faraghabe fansabe fansabe kuni sukuunaan gaafa dhaabnu hukmiin isaa kanuma jechuudha jijjiirama qaba. Wanhar akhraja akhraja yoo sukuunaan dhaabnu akhraje jenne jechuudha. Arsala arsal jenne jechuudha. Arsal aghtasha aghtash aghtash jenne jechuudha. Shiiniin tafashi. Aflaha aflah aflah jenne jechuudha. Haayirri kaawaa fudhatti gaafsan. Akrama. Akram, akram jenne jechuun miimiin beeniyyaa taate. Alhama, alhama, alham, alham. Anshara, anshar, anshar. An, anqada, anqada, anqad, anqad jenne jechuudha. Du'aatiin istixaalaa ta'a gaafa sana. Damdama, damdama, damdam, damdam jenne jechuudha. Miimiin gaafa sukuuna taatu. Akka isaanii haadha wabillaahi tawfiiq wallaahu alam bisawaab. Dogongora jiruuf dhiifama. Darsiin 11ffaan kun inninuu sukuuna waan baay'atuuf bakkuma tokko tokko waan ta'eef hanga tokko nama rakkisu. Warri duraan hordofaa jiraattanis warri duraan hanga tokko isinii gale silaa sukuunan dhaabuu waan nama rakkifneefu akka isaanii isinin ja'a. Hanga darsii dhufuu walitti deebinutti nagaa Rabbii keessa nuu jiraadha. Wajazaakumullahu kheeranii isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.